oduu gammachiisaa akkattiin isin beeka bara Oromoo irraa dhalachuun koo kabajaa jaalalaa fi waa hedduu naa ta'e jechuudha. Har'a gammachuu guddaa tokko isinii qaba. Gammachuu irraa laalsanuu kan akkatti ibsan laal xuuncaa kana jabeeffatanii xuuncaan qabu malee osoo xuuncaa qabaadhe xuuncaa akka tolbaase xuuncaa guddaa osoo qabaadhe akkatti gammachuu biyya ibsa. Maaliif gisee gammadan gammadu gisee gaddanis jiddu galatti wal jabeessatanii gadda ofii dabarfatuudha. By the way, namni Oromoo ta'e Oromummaa ofiin jaalanne hin jiru. Haga fedhe dhaaba feete deeggari, dhaaba feete jaaladhu, abbaa feete jibbi, mootummaa feete jaaladhu, mootummaa feete jibbi. Garuu namni waa'ee siyaasatti osoo hin taane Oromummaa ofii sirriitti caalatti jaalatu hin jiru. Waa'ee Oromummaa kanarra tarra gammachuu guddaan qaba. Inni biraas odeeffannoo biraa isinii qaba. Anguma gammade moraaliin isinii seene yeroo hunda gadduun isin barbaachisu kaa guyyaa tokko si gammachiise guyyaa tokkollee onnoo jechuu qaba. Keessi keenna madaadha. Baay'izawee keessi keenna madaadha. Gubbaan keenna gammadu malee keessi keenna madaadha. Ani hanga gumaana caluun deessaa ba'utti keessi koo madaadha. Dhugaa yoo dubbadhe. Maaliif umrii koo keessatti nama akka isaa caalaaf gadde tokko hin qabu. Maal namni natti dhiyaatu hedduun irraa du'ee beeka. Namni ani beeku hiriyaan garuu kan akka isaa tasas nama deesse hin jiru. Tasas onnee Oromoos madeesse hin jiru. Gammachuun keenya akkuma jiru ta'e keessa keenyatti inni madaa ta'eef madaa hin fayyine hin beektanii madaa namarraa hin fayyine wayii nama dhugumatti isaaf keessi isaa gammatti quuqamu hin jiru. Waan biraa dhiisatiniin gaafa inni du'u irraa jalqabee namoonni gammaa sammuu ofii dhabe baay'ee jira. Mucayyoo takka Facebook irratti yoo argitanii jiraattan sababa inni du'eef qof homaa irraa hin qabdu. Oromummaa walitti qaban. Ijoollee argeetti. Shamara wayiiti sammuu isiin tuqame. Sababa jaalaluma akkana dhuunfatiif yaani Oromummaadhaaf jecha namuuyyuu maraanne malee harki caalu sammuu isaa naqqalee jira jechuudha sababa caalutti. So wanni kana hunda na haasofsiise gammachuun gubbaa keenyarraa madaa keessa sanii hin caalu. Waa ta'uuti akkanumatti ilkeedhanii seeqan. Yeroo tokko kaayyoon isaanii yoo milkaa'u hin seeqanna. Fakkeenyaaf amma Hacaaluun Oromoof Oromiyaa fi malee biddeena isaatiif hin wareegamne yookaan immootu waan wayii mallaqa argatuuf hin wareegamne. Waanuma Oromummaa tanaatiif jedheetu wareegama. Oromoo tana of duratti ilmaan keenyaaf waan gaarii seenaa gaarii lafa keenya jedheeti kan wareegame. Qonna abbaa isaati irratti wareegame. Daldala isaati irratti wareegame. Waan addaa irratti wareegamne jechuudha. So kaayyoo isaanii irraanfatuu hin qabnu. Kaayyoo warra nurraa jaallan kenna wareegamanii goota akkanaa kana irraanfatuu hin qabnu jecha gama dubbii kiyyaatti yoo dagaddalee isin mallas gara ijoo keenyatti deebina. Dubbiitu dubbii fidaa beeytani. Dubbii yeroo dubbii fidu waan akkana haasa'uun dirqama ta'e. Kanaaf soorii dhiifama. So gammachuun keenya har'aa Oromoota United Kingdom irraa Oromoota United Kingdom yookaan Oromoo Ingiliz jiran jechuudha. Baay'ee tokko nu boonsan guyyaa irraa. Maaliif nu boonsan? Akka amma dura shamarran Beerut nu boonsite tokko hin beeytanii ni yaadattanii. Wanta hin yaadaminitu ta'ame. Shamarran biyya Beerutitti hiriiran baati'amee namni yaada hin jiru. Hacaaluudhaaf jecha wanni hin ta'amne waan hin jirreef shamarran ta'anii kumaatamaan dachii biyya gobrummaa keessatti hiriira ba'an. Akkasuma United Kingdom imbaasii uggurraa guyyaa 7 godhaniin imbaasii Itoophiyaa akka mootummaan nama ajjeesaa jiru uummata addunyaatiif akka himan irraa ugguranii ugguruu qofa osoo hin taane alaabaa adda bilisummaa Oromoo alaabaa Oromoon jaallattu kan irratti namni meeqa wareegame kan diinni meeqa irratti nu ajjeesee nu quwe fannisan. Gammachuun kana caaleen jira. Oromummaan kee addunyaadhaatti yoo fannifamu fakkeenyaaf guyyaa Fayyisaa Leellisaa amma dura gaafa fiigicha maaraatoonii harka akkana godhesan Oromoon guyyaa san hin gammanne jira. Akkas jechuudha kunillee. Oromoo addunyaatiif dinqii ta'e. Imbaasiin alaabaa Oromummaatiin faayamuun waan dinqiidha. Waan seerris namaan eeyyamu barsila. Akka seeratitti alaabaan naannoo akka federaalaatti hin fannifamu. Garuu Oromoon federaala goote. Ofii federaala of goona kan jedhu afaan federaalaa goote. Faranjoonni maal jettee jedha? Faranjoonni achi dhaabattu. Wayi alaabaa reebisan irra tanatu irra bareeda iyyuu fuulumaafuu namatti tolte jechuudha dhiisaa jiranii. Maaliif? Dhiigni ilmaan Oromoo kuni adada du'aa deemaniin adada dhumaa deemaniin ammoo bilisummaan duuban deemaa deemte jechuudha. Biyyuma alaatirraa gara biyya keessatti galti. So kuni gammachuu Oromoo guddaadha. Wanti ijoon maalinni
namni oromummaa ofii jaalatudha. Dhaaba feete deeggari waan ajaa'iba isinitti ta'u keessa dhaaba biltsiginnaas ka deeggaru, dhaaba abaa'os ka deeggaru, dhaaba kafaa'os ka deeggaru, dhaaba biraatillee kan deeggaru alaabaa san hin jibbu ajaa'ibanis. Ilmuma Oromoo taanan hin jibbu. Dirqamuma seerattiif dho'isan malee biyyattiyyuu namni alaabaa san jibbu hin jiru. Hin bareeddi waa isa wayii alaabatti. Baay'ee tokko bareeddi namatti tolti. Silaa Itoophiyaanu alaabaa san godhatte hedduu bareedduudha alaabaan sun dhugaa rabbi. Malkiin isii namatti tola, bifti isii namatti tola. Garuu hunda caalaa Oromoodhaaf bifaa fi malkii isii caalaa wareegama isaan kaleessa kafalansan gartanii isatu wareegama isaan kafalansantu akka itti bareedu taasisa. Abbootiin irratti dhumanii xiqqaa guddaan kenna kama abaa'oo hin taanetu abaa'oo jedhanii ajjeesaa turan. Duraanii beeytanii nama waa'ee abaa'oo hin beekne ati abaa'oo dhayanii ajjeesu turan. Sababa alaabaa fa'a shakkii adda addaatiin. Waan akkana kanatti jira. Soo kuni gammachuu guddaadha. Achuma keessa wanni xiqqoo dubbatu barbaadu tokko jira. Ijoolleen kenna namoonni maallaqa baankii qabdan namoonni hedduu sodaa guddaa keessa galtanii naa dubbisu turtanii dhugaadha. Sodaan isin keessa galtan gaariidha. Of baruun baay'ee barbaachisaadha. Waa'ee mallaqaa yaaddoo isinitti ta'ee jira. Waa'ee kaleessa dubbadheerraa mallaqni jara kenna akkana. Mallaqni keessan baankii hin jira hin jiruu miti. Fakkeenya amma yoo Itoophiyaa keessatti Adaamaa fi Finfinnee keessatti argitan nama maqaa Siraaj jedhamuun baankiin Itoophiyaa hin kennus hin baasullee ka dura achi keessaa qabu. Maaliif sababa siyaasatiif shakkanii achuma keessa deechisaa jiran. Wanni nuti amma kaleessa akkas isin hin jenneef guddaan maalinni mallaqa keessan kana baankiin daldalaa kun baankii mootummaati. Mootummaan tokkoon kufaan dhufa. So maal amantanii mootummaan kun aangora turuu fi aangora turuu dhabuusaa maal amantanii achi kaa'attanii kan jedhurraa wanti kun bahame malee dirqama si dhoorgatanii miti shakkiidha kun. Maali fakkeenyaaf fudhatuu dandeetta mallaqni keetti. Garuu if diratti odoo akka tasaa mootummaan kun waan tokko ta'e ummanni callisaa hin jiru. Ummanni lolaa jira, maraachuu jira. Aangorra akka inni bu'u fedhani. Aangoon kun yoo karaa seeratiin hin darbin rakkoodha. Yoo karaa seeratiin isin aangorra bu'ame yookaan tursiifame mallaqni keessan homaan ta'u. Garuu aangoo kana wal lolaan shororkummaadha yoo akka tasaa kan mootummaan kun badu taate mallaqni keessa fudhatamee badamuu danda'a. So baankiin hin banne Oromiyaa baankii Oromiyaati. Dachii Oromiyaa keessa jira mootummaa miti ka achuma Oromooti gara baduun qabu. Kanaaf achi jijjiiradhaa jenne malee amma jarjartanii miira addaa keessa akka seentanii fi miti tasgabbaa. Homaayyuu miti ammatti homaa tokko isinirraa hin ta'u. Garuu waan akkanaa kana xiqqootti yaaddanii jijjiirachuun isinirraa barbaachisa. Gizeedhaan osoo jijjiirattanii baay'ee gaariidha. Wanti mootummaa hin beekamu waan ta'eef odoo biyya jiraatte rakkina qabu maaliif sa'aafa si barbaachisatti daftee yoo muddamni jiraate fiidee baafatuu dandeette. Garuu biyya ala jirta waggaa meeqa akka turtu hin beektu osoo rakkattee itti fayyadamuu hin dandeessu wabii addaa hin qabdu. So baankii mataa keenyaa baankii afaan Oromoo dubbatuu fi afaan Oromootiin isin keessummeessu yoo kaa'attan isiniifis gaariidha. Oromoo fi Oromiyaafis gaariidha. Maaliif beekamaadha kan wal guddisuu waan amma obboleessi keessan yoo guddadhe irra dassi jedhamoo baadan yookaan ambi yoo guddatte dassi jedha. Yoon ani guddadhe jaalatta. Sa maaliif narraa fayyadamta waan ta'eef ani si fayyaduu danda'a waan ta'eef guyyaa tokko akka tasaa rakkatte rakkoo keessaa si baasuu danda'a atillee rakkoo keessaa na baasuu dandeetta. Garuu ambi yookaan badheedhaa dhufee rakkoo keessallee sin baasuu oomallee si hin godhu jechuudha. Kanaaf baankii mataa keessanii keessa kaayyadhaa isiniin jedhu. Kun baay'ee isin barbaachisa gisee biyyatti galtan. Inni biraa dhumarratti waan isin jedhu yoo jiraate waa'ee meeshaa kiiloo meeqatu galaa jira. Haa jechaa jirtan. Kiiloon akka duraanii sanii miti. Obboleeyyan kiyya. Kiiloo 37 hanga 40 ol namaaf hin dabarsan kaargoo. Hin didan. Yoo shira ta'e hin beeku garuu seera yoo ta'e illee ani hin beeku garuu dabarsaa hin jiran ijoollee hedduun natti. Meeshaa kiiloo 37 ol nu didanii jiranii jedhani jechuudha. Namni kiiloo 37 ol qabu waan isiniif dabarsan natti fakkaatu ani gara kiyyaan. Waan ijoolleen jechaa jirtuudha kun qabatamaan ijoolleen naa bilbilte kiiloo 37 hanga 40 olitti nuuf dabarsaa hin jiran meeshaa duraan gara kiiloo 60 fudhatu turre gara 40 50 fudhatu turre amma suni dhabamee jira jechuudha. So meeshaa keessan gisee galtan kun dhaamsa isa dhumaa ta'e meeshaa keessan gisee galtan jiddu galeessuma godhadhaa. Meeshaan isiniin jedha san bitadhaa. Maal go'a cikicikii kotota maal godhaa salbaa walitti guurtanii galina yaaki. Meeshaa xiraatii qabdu babbareedduu dhaadhaa keessaa godhaatanii gala. Gisee biyya galtanillee isin fayyada waan ta'eef yookaan arga walitti guuruun faayidaan qabu. Kun Reedii Adam Tiyuubii yaada qabdanii fi
wantoota adda addaa koomentii kennadha. Namoonni YouTube channel kiyya faaraa taatan subscribe gochuu hin irraanfatina. Namoonni na dubbisuu barbaadan abaawoti kiyya jalatti lakkoofsa kiyyan argattanii yaadas ta'e rakkina qabaattan Hello Radio jettan isinirraa kaasuun waan kooti. By the way waan isinitti himu WhatsAppin bilbilan hojjetu biyya kanatti. Telegramin na bilbila. WhatsAppin bilbilan hojjetu sagalee qofa erguu dandeessa. Nagaan naa tura.